Yaadaa buluugaa tajriidii firraa eegaan isiniin ja'a. Farshoodha jechuu akka jaan Nabi Muhammadin alayhi salaatu wassalaam. Maa khaamara al-aqla jaan. Waan surrii nama jijjiiruu jaan. Hadiisa biraatitti immoo wafattara al-badanatti jedha. Waan qaama laaffisuu jaan. Waan surrii jijjiiree, halkanii guyyaa wallaalchisee, jaartii fi haadha wallaalchisee, qaama laaffisee firra fincaansisu jedhan. Mee nama farshoo dhuge ka fincaan sagaraa dhabu ni gartanii humarra fincaana. Duuba jimaan wal fakkaata. Jimaa yoo taate wanni fakkaatu tafakkuha jedhanii qananii faa. Amma biddeena nyaattu malee, nyaattee dhugdu malee dalagachuu hin dandeessu. Yoo jimaa nyaatan akkuma nyaataa dhugaatiiti. Jimaa wanni haaraam godhe arraas boruus waluun fakkaattu farshooni. Farsho jechuun Nabi Muhammadin alayhi salaatu wassalaam haa isinii galu. Farshoodha jechuun waan surrii nama garagalchee, surrii hadoochee, humaa takka nama wallaalchisu. Ee qaama laaffisee ol ka'uu nama dhoorkuu jedhan. Namni lulluuqqannaan dalagachuu dandeya, aduwwii firraa ari'a, duraa ce'u duraa baha. Akkasuma namni lulluuqqatu dalagachuu dandeya, ilmaan isaa lagabani, fooqi jaara, masjida jaara, waan ajaa'ibaati. Suniifuu wanni jennu nuti. Wanni waa haraam godhu Rabbii Rasuul, wanni waa halaal godhu Rabbii Rasuul. Joolleen tuni nuufillee hin beeytu. Jimaa kana akka jedhan gaaf tokko ulamaa biyya takkaa takkaatu amma ani abalu hin jiru jimaan haaraamii jedhan. Hoggaasi ulamaan Yaman akka jetteen sa jimaan kuni midhaan nyaatan moo baala nyaatan moo hidda keessaa qotanii nyaatanii jedhaniin. Faqaaluu laa nahnu laa nadrii hin beeynu jedhaniin. Faqaaluu ulamaa warra Yaman akka jetteen akka Shawkaanii faan saahibul beeyti adraa maa fi beeytihi jedhanii. Abbaan manaa waan mana isaa keessa jiru isumaan beeka, bakka nyaatanuun beeytanii waan beekan takka haraamii halaalii muranii murteeysanii ni hun beeytanii maal haraam jettanii jedhanii. Fasakatuu achuma callisan jechuudha. Amma warri jimaan haaraami haaraami ju takkaahuu gaman gamanuma wanni haaraami jaaniif jimaa baranii dhiisuus hin dandayan. Ifii isaaniitiiniis hin qaban. Rubbamaa dachiin isaaniilleen jimaan taatu. Yoo taatellee dhaabbachuus hin dandayaniiniis hin beekan. Akka jaan duuba haa wal fakkaannuu jaanii jimaan haaraamii jaan. Tuni haasidummaa, hinaafumma malee waan shari'aan jettee. Namni jimaan haaraamii jiru kunoo gamtaan ulamaa Itoophiyaadhaa arma jirti Itoophiyaa jirti makiinaa shidatanii waan biraatiifuu ni deemanii makiinaa shidatanii kaan xayyaara shidatee ka biyya keessaatiif kitaaba fudhatee kunoo arma teenya dhohonnee hin jirru haa nu dhufanii hin ja. Yoo kun hin jiraanne immoo hinaaffiidha, dhabaa akkana godha, yoo qabaatan haa dhaabbatanii, wallaalanni gargaarraa wajji dhaabbata. Ammoo wanni inni dhaamsa jabaa dhaammachuu fedhu, mootummatti dhaamsa jabaa dhaammachuu fedha. Jimaan akkana tatahuun mootummaa fi shaabii duydaa garaa gooti. Adaraa, adaraa, ummanni kuni ummata galanni isaanii guddaati. Mootummaa miila lafa dhaabe ililchuudhaafi qaban malee arra qabeenyi isaanii. Qabeenyaa gad ta'uu hin qabu. Adaraa mootummaan akka nutti hin callifneen jedha. Akkasuma ammaas warra naa oliitiin jira, Sheekh Ahmadittiin isinii dabarsa. Janne waan jennee jaa sheekni. Jechuun lakki haaya. Jechi laal sheekni waan jedhi dhageessanii. Tana achi waan inni itti da'u hin qabu jee. Dubbiin tanuma jee. Ilmaan qabeenya keenya jee. Nama tuttuquu wal hin taanu jee. Mootummaan harkarraa fudhattuu jee. Allahu Akbar. Jechuudhaan tartiiba keessa nama oofaa gaa. Nuti hawaasa keenya guyyaan guyyaa juma'aati. Nuti abbootii keenya lamaan irra wanni isaan nuun ja'an, abbootii keenya ulamaan, sheeka keenya Sheekh Abdulatiifis asiin nu bira nu moggaa jiran, Sheekh Yaqiinii, Sheekh Abdallaa, sheekootii hedduu bakkattii kana jiranii, nu hundinuu abbootii keenya lamaan irra waan afaan isaanii nuun ja'an ge'aadha. Nuti kunoo Sheekh Abdulatiifis armana bira jira, yokkanaa miti yaa an sheekan niin kaan yookiin kaan guyyaa juma'aati achi dabarsinee afaan isaaniitiin nuti isaan bira jirra, akkuma ulamaan keenya jettu kana nuti jechaa jirra. Akka ulamaan keenya jedhan, muftii keenya, doktorri keenya Sheekh Ahmad Watar, doktora keenya Sheekh Musaa Su'aalaa Kiyyaan, nuti isaan irratti guutu akka isaan jedhan jechaa jirra. Akkasuma jaa dabarsaa. Muftii nuu godhan. Nuti ammoo akka majlisaatti dhaamsi qabnu, jimaan lafee dugda keenyaati. Jimaan surrii keenya. Jimaan jireenya keenya. Qaamni mootummaa fakkaatee mootummatti dahatee jimaarra dhiibbaa godhuus ammarraa kaasee harka nurraa kaasuu qaba. Naggaadeen jimaa quuftee ummata kurnan huccuurraa yaa'ee bira agamu jiru kana ija keessa laaltee hangamaatti qoosu jirtu kanaas mootummaan akka nurraa qabdu dhaamsa dabarsinaafi. Kanumaafuu muftiin irra godhame jimaa halaali moo haraami jettanii muftoowwan keenya kana bira kuttanii waan biraa qilleensarraan inuma caqasinaa isiniin jenna. Nuti waan murtoowwan keenya jedhan sanumaatu keenya jenna. Haa ta'u, wanni gabaabduu silaatti hidhachuu fedhu, ummanni keenya diinagdee isaanii, wanni ilmi namaa jiraatu jimaa kanaan jiraata. Eega Rabbiiti. Eega Khaaliqaatii jimaa kanaan jiraata. Batroola biyya tanaa. Kanaaf namtichi haraamii fi halaalii ja'a jee ulamaa'iin jiraatu, ogeeyyii biyyaa jira, ogeeyyii bira haa dhufu. Kun hangana qabdi. Ammoo gara mootummaadhaatiin wanni jennu, mootummaa keenya, yeroo namni biraa miliyoona lakkaa'uudhaa ol deemutti ummata Harargee lamaanii akka kun hin godhinaadhaatiin ummata kana bira dhaabbadhaa. Diinagdee isaanii, nuti wanni isinirraa feenu jimaa duraan gurguramee deemuu miti, karaa biroo kana gada ummata kanaa banuudha isinirraa feenaa. Nu bira dhaabbadhaa, ija gara keenya addeebisaa. Ammoo dadda'iifni yoo namatti du'aa'ii godhe, du'aa'iin namarra taati. Du'aa'ii hiyyeeyyiidha ka beelaan gara hooqqatus nu eeggadhaa, bakkaan isin haa ga'u jennaa. Walumaanuu mootummaa keenya ta bakka geessu isin haa godhu. Gama keenyaas deebi'aa, ijaan nu laalaadha jenna. Galatoomaa. Assalaamu alaikum warahmatullah. Gaafiin itti aantu qumaarri shari'aa keessatti akkamii? Gaafiin itti aantu, namni fatwaa kannoo nama akkamii? Dhageessanii, silattuu nuti jimaan yaa'u jimaa nafsii zaahira aayaata hadiisa yoo garre malee firraa dadhaba malee way dhageenya. Har'aan boruu kun dhageenya. Akkasiiti mootummaa ta'e rabbi iyyinaa eegasii mootummaadha. Ammaa si marara maal jette? Laal akkaan jee amma kan mucaan fatwaa ilmii nama akkamii ilmii himuu dandayaa? Ilmii nama akkamirraa fudhanna? Nama akkamii ilmii nuu himaa jechu jira. Namni fatwaa godhu wanni kun halaal, wanni kun haraam, wanni kun akkana, wanni kun akkanaami namni jiru. Al-mutadalli'i min al-ilmi jedhaniin. Nama akka nyaataan garaa firraa fuudhanitti ilmiidhaan garaa firraa fuudhe jechuudha. Buluugaa riyaadaa tayyidii bibeera. Dhageessanii? Eegaa hundaadhaa fi qaasimii fi minhaajii bibeera. Inumaa namni hundaadhaa fi qaasimii fi minhaaj namni qare wayyaa namaa ture. Ammoo buluugaa fi riyaadaa tayyidii yoo qare irraa murachuu hin danda'u. Duudduutti as kanna. Istinbaaxa hin danda'u. Ati namni fatwaa godhu nama sharxii 5 qabu. Nama ulaagaa 5 qabu. Duuddumattiin isinii kanna tafsiila goona yoo jenne guyyaan har'aa nun gayu. Tokko immoo nama ilmii Qur'aanaa fi hadiisaa qabu. Ilmii Qur'aanaa hadiisaa ogga jedhan. Nama naasikhaa mansuukha beeku. Nama muxlaqii fi muqayyad addaa beeku. Nama aammii fi khaasii addaa beeku. Nama muhkamii fi mutashaabih addaa beeku. Nama ilmii Qur'aanaa hadiisaa beeku jechuudha. Taakka. Lammaffaan ammoo nama aqwaala ulamaadhaa beeku. Namni aqwaala ulamaa hin beeyne irra gowwaa namaati je. Aqwaala ulamaa abalu akkana je, abalu akkana je, abalu akkana je'ee beekhee irra jabaan dubbi'ii kan qur'aanaa hadiisa qaxxamu jecha abaluuti jechuu nama danda'u laal. Aqwaala ulamaa, khilaafa ulama'aa nama beekhu. Eega beekhe booda karra jaba'aa ka qur'aanaa hadiisa gaxxamu irraa fudhachuu ka dandayu jechu. 2. Sadaffaan ammoo nama qawaa'ida qawaa'ida lugaa arabaa beeku. Qawa qeynuuna lugaa arabaa nama beeku. Lugaan arabaa mafhuuma qaba, manxuuqa qaba, nakiraa qaba, taariifa qaba, anuma tokkoo maa jecha dubbiin wal dhabdi. Minuma tokkoo maa jecha dubbiin Rabbii wal dhabdi. Nama qeynuuna afaan arabaa beekuutiitu fatwaa danda'e. Meeqa? Sadiumaan ejja. Afuraffaan ammoo istinbaaxa Quraanaa hadiisa irraa waa fudhachuu nama danda'e. Baqayfachuu nama danda'e. Waa ijoollee riyaadaa buluuqaa tayriidiitiin yookuun akkana jiru buluuqaa riyaadaa tayriidii arrabsuu kiyyaan. Qaasimii Umdaadhaa fi Minaad arrabsuu kiyyaan. Kuni muktasaraata waan namni kun ol godhatee dubbachuu dandayuumi jechuu kiyya. Kuni muka lafaa horanii bakka kitaabaan eegalani malee hoonga kitaabaatiimi jechuu kiyya. Istinbaata danda'u eega ayaanni kun akkana jedhe. Wanni kuni halaali namaa kan, wanni kuni haraami namaa kan. Eega aayaanni kun akkana je'e, wanni kun jibbaa ta'uu namaa kan, waan akkanaa jechuu ka danda'u qabaach ta'uu. Eegasii ammoo Qur'aana hadiisa addaa yoo lakkooyne shanan isinii guute laal. Ilmii Qur'aanaa beeku, ilmii hadiisaa beeku, khilaafa ulamaa beeku, qaaydaa lugaa arabiyyaa beeku, istinbaaxa kitaabaa sunnaa beeku. Allahu Akbar jedhaa. Akkana nama kanaaf fatwaa godhuu dande'a. Dhageessanii? Nama akkanaa kanaatu fatwaa godhuu dande'a. Ka akkanaa ni qabna. Rabbi umrii nu haa dheeressu. Suniifuu wanni niin isiniin jiru. Isinis nama aarsitanii bara. Kanayyuma jala afaan hin qabatina. Waan kana Sheekh Ahmad faan maal jedhan? Su'aalli faanoo maal ja'a faa ja'a? Isaan sun gaafadha. Ogguu sukka isiniin ja'an nutumaan je'ee isiniin ja'an. Takkaahuu quban qabnu isiniin ja'an. Akkanaan isinis rooba edoon roobne galaana maysanii waan akkanaa firraa maysaa. Fatwaa jechuun namni fatwaa irra jerjeru ahmaqu naasu gowwaa namaati jetti. Ammaas fatwaa deebisuman namni jerjeru waan amma isin kun hundi na gaafattan akkana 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 jeetuma yoon deebise waan nama ajaa'ibsiisu nama kana bira humaa hin jiranii nama beeksisa. Warri gurguddaan dur, warri akka Imaamu Maalik faan, ulamaan gurguddoon tun waan gaafatanirraa waan hin deebifne irra hoddu. Beekaatumaa hulaa. Tanaafuu nama ilmii an hin beekuu een jedhe. Nama bakka ilmii itti dubbatan hin geyin. Ijoollee Rabbi haa gurguddisu. Karaa Rabbi haa beeysisu. Adaballee Rabbi haa kannu. Namarraa fudhattanii fi hatti karraa fudhannee gad beeka. Amma wanni akka firaqaa, wanni akka hawaarijaa, wanni akka ikhwaanaa, wanni akka salafii kijibaa, Wanni akka immoo ahbaashii, wanni akka suufii ilmiin itti qisaasaa beekaa. Ilmii bira hin jiranii kaan siyaasa jira, kaan jaarmaya biraatu jira, namuu angoo biraa barbaadu jira. Kuunnoo akkasi quba qabaadhaa aan ja'a sheekni hoo maal irraa ja'a? Fatwaa tana fa'a. Nagaya gaatun tasaati. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Ayyee. أكيد إن من العلم أن يقول لمن أعلم جيم مسؤول. Waan hin beeyne Rabbii Rasuulaan beeka jechuun beekumsa irraa hiyyee jechuu jira. Rabbiin nabiyyiidhaan ofitti وما أنا من المتكلفين jedhe. Waan hin beeynetti if hin dirqin. Dubbiin akkuma sheekni je'e tanuma qabadhaadhaan isinin dhaamaaya. Ani kanaa hun barbaadu bara oguu mirqaan. Faana dafaa hadamtamaan faana dhufaa. Sheekha ulamaan keenya fatwaa isaan nuu godhan nutiis akkuma galtee isaaniitti fatwaa anaatiitu hafeef hin dubbatanii yeroo diintu nu hatattamsiisaa jira, yeroo jummaan nu hatattamsiisaa jira. Kanaaf fatwaa abbootiin keenya gartee kannitu waliini gartee fudhachu jirraa, nutiis akkuma isaan ja'an jennaa. Marhaba Sheekh Haya. Dubbiitti hin dheeraatina Sheekh Abdulatiifii dabarsa. بسم الله الرحمن الرحيم. Ulamaa'ii teenya muftoota keenya Rabbi nu keessa haa tursiisu. Namni gurra jala qabnee caqafamu, namni fatwaa irraa fudhannu ulamaa'ii teenya. Kanaaf obboleeyyan kiyya, dubbiin akkuma isaan ja'anii kanuma. Wanni nuti jennuufi waa xiqqashu wanni niin dubbachuu fedhe, ummata keenya keessatti sadarkaa sadii warra baratuuf sadarkaa sadii lafa kaa'an. Sadarkaa takka maal ja'aniin? Darasaa ja'aniin. Sadarkaa takka kabiira ja'aniin. Sadarkaa takka sheekha ja'aniin. Yoo darasichi bakka kabiiraa dhufe moo ati uma dura hin barannee, maaltu kabiirri nu sagachiisa, ni kanuu godha, maaltu as si fida ja'aniitti ittiin dhiisan yakka. Yoo immoo kabiirtichi fatwaan godha je'ee bakka sheekhaa ol dhaqe, ati sheekha hin taane, maaltu si geesse ja'aniiti akka yakkaatti beekanii je'e. Dhageessanii? Isin xixiqqoonis Rabbiin ol isin guddisee bakka Sheekh Abubakar faa, bakka Sheekh Muusaa faa isin haa dabarsu. Kanaafuu hanga fuudhu obsa'aatii sheekkanii nuu jira ja'a achi dabarsaa jechuun kiyya. Kanaaf obboleeyyan kiyya, laal yoo akkana jechuu baatan maaltu balaa lafa buuta? Nama ilmii hin beekne ka fatwaan godhe tu'uutu balaan filanni tuulaan sheekni faan reefu dubbatan sun ka karaa biraa wallaalee siyaasaadhaan deemu kunin maaltu fide? Waan kanaa fide. Kanaaf nuti sheekkan keenya bakki irraa fudhannu, bakki itti deebinu sheekkan keenya bira deebina, wanni gaafannu sheekkan keenya gaafanna. Nu. keenya dureeytiidha alaa alaa wanni alaa gurra gartee ala oofnee karaa biraatti furfuree nuu hin jirtu. Gamana haa deemnu, sheekkan keenya bira tokko taana, sheek aqiidaadha tokko taana, sheekkan keenya biraa barbaada akkana haa taanu. Galatoomaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkaan jedhe geessani jummaa har'a khutbaan imaamaa takkaa fi cina irra caalaan khutbaa gabaabdu, salaanniniis irra caalaan salaata gabaabsanii namaan sagadu. Dhageessani fatwaa amma kana hamma fixannu hin jerjerina, waanuma zuurii dabarsuu jummaa dabarsa, hin jerjerina, isin gatta'aadha. Dhabe abooti gaafii. Sitti hedduudha waa'ee sarabbiidha waa'ee Rahmaan Arshi Istawaa akkamitti fassartanii? Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Ni dhageessani? Akka jechu jiru mucaan Rabbal Aalamiinaan zaata qaba. Sifa mallattoo qaba. Mee mallattoo Rabbii mee nu addeessaa jedha. Ta akka Rahmaaniin arshii irratti ol ta'uu fa'a. Ahbaashiin edoonii fi ifii bakka if dhoorkitu Rabbii guddaa bakka dhoorkaa jirti. Ifii bakka dhoorkuun siidha. Rabbiin boortaa jetteet higamoo Rabbiin keenya ka jala yaanu kunoo waayyaaneedha jettee waayyaaneen isii jaartee waayyaanee qabattee Rabbii guddaa dhiiftee kunoo bakka dhabdee harka marattee galte. Akkasuma ammaas Rabbiinis bakka hin qabuu jetti. Ammoo Rabbiin guddaan akka jiru. Ani arshii irraan jiraa jedha. Gaaf tokko namni tokko Abdallah Umar Rawaahaa jedhanii walaloo takka qare. ولقد شهدت بأن وعد الله حق وأن الكافرين وأن الجهنم مسوى الكافرين وأن الله استوى فوق العرش. لا walaloo takka qare tajattu Rabbiin arshii gubbatti ol ta'e jennaan Nabi Muhammadiin itti seeqe je. Rabbiin Quraana keessatti ani arshii irratti ol tahaa ja, bakka torba fa'aatti ja. Akka jaan ulamaan gurguddoon akka Imaamu Maalik faan akka jaan: الاستواء معلوم والكيف مجهول والإيمان به واجب والسؤال عنه بدعة والجحود به كفر جان. Ol tahuun beekama, ol jiraatti amanuun dirqama, lakkii jechuun kufrummaa jaan. Dhageessanii? Rabbiin ol taha. Aayaanni Quraanaa Rabbiin ol tahaadha hajuu tokko lamaan. Amma namni oggu sujuudan subhaana rabbi al-a'laa human jedhani ol taha jechumaami. Waqaala ta'aalaa human jedhani ol tahaan jee human jedhani. Mee ol tahuu Rabbii kursiin ani irra taa'u takka hin taane, akkami Musaa sanabdi kursii kanarra taa'a jee egaa haa didu. Mee ol tahuu Rabbii waan diduuf hin qabu. Tanaafuu isin jala mura'a. Amma jummaa orihuu huwa edoon ta'in akkitti namni Islaamaa amantii isaa baru, wani Rabbiin guyyaa juma'aa qooda Islaamaa wanni godheef akka Islaamni amantii irraa waa baru jechu laala. Rabbiin mallattoo qaba. Mallattoon Rabbiin qabu, Rabbiin harka qaba, Rabbiin fuula qaba, harkaa dhageeytii qaba, harkaa dhageeytii qaba. Dur arshii irratti ol ta'e, ammaas arshii irra jira. Yoo fedhe ammaas akka jiru. Aakhira halkanii sa'aan 4 hogguu hamte gadiin bu'a, gara samii duniyaatiin gad bu'aa ja'a. Dubbiin kun hadiisa sahiiha. Yogguu gad bu'aa ja'an arshiin qulla jechuudhaan. Yogguu gad bu'aa ja'an samii irra dhaabbate jechuudhaan. Yogguu gad bu'aa ja'an samiin gaaddisa gooteef jechuudhaan. Maaliif? Laysa kamislihi shay'un wa huwa sami'ul basiir. Gad bu'aa akka keenyaatiif, ol ta'uu akka teenyaatiif, ol ta'etti amanna malee kayfiyyaa nuti hin beeknu. Ulamaan gurguddoon akka jedhan kulliin aayaata Quraanaa hadiisaa sifa Rabbii keessa kan dhufe laabudda an numirrahaa jedhan kamaa jaa'at min gayri takyiifin walaa tamsiilin walaa ta'xiilin walaa tashbiih jedhan. Akkuma dhufe dabarsan. Ahbaashiin duuba Rabbiin baaraa gaaraadha. Rabbiin waltahiin qaban. Edoo nuun lolaniin Rabbiin illee wal lolan. Tanaafuu nuti wanni jennu warri hojii jirruus ka sagalee keenya dhagayuus foddatti wal eegan tanaan nu eeguus wanni jennu. Akka jette ulamaan sifa Rabbii guututti laabudda an numirrahaa kamaa jaa'at min gayri takyiifi walaa tamsiili walaa taaxiil walaa tashbiihi. Nuti aamannaa bisila'aa nuufi murtiin teenya guyyaa qiyaamaati, nuti immoo aamannaa bimaa aamana bihi rasuulunaa wa asahaabuhu min ahli sunna wal jamaa. Allahu akbar. Tolte Allahu akbariin beeytan isa. Suniifuu wanni jennu nagaya. Tuni ilmiin ilmii gurguddo. Waan wanni isin baasa. Waan buda wabichaami kufrummaa beeka. Waan Rabbiin ifiin jeeni qeeballatti amanna. Waan Rasuul Rabbiin jee Rasuularra namni Rabbi beeku hin jiru itti amannani qeeballa. Waan Ahlu Sunna wal Jama'aan jette itti amannani qeeballa. Waan firaqni jiru. Waan firaqa jedhanii warri dantaa jala goree wal jaaru laala. Namni wal jajjaarraan wal jajjaarummaan sanuu bid'aa beeka. Waan warri wal jajjaaru jiru arraas boruus hin qeeballu, Quraanni hin qeebalu, hadiisni hin qeebalu, ulamaan hin qeebaltu, akkasuma ammaas gamtaan ulama'aa ta Itoophiyaatiis hin qeebaltu, arraas boruus nuti gurraan hin dhageenyu, isin ummanni keenya wanni taatan waan nuti jenne qeebala. Nummaanuu waan sirrii hin jirre yoo jenne arra sheekni haqarraa maqee beeka. Allahu akbar. Haaya waan sheekni ji'uus reegee ammaas. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. Inni akkuma jedhu Muusaan biyya bara gaaroo karaa jaamni safwaanii miti. Karaa immoo galtanii ammoo oduu ibsanii miti, dubbiin akkuma bana. Dubbiin akkuma Sheekh Muusaan jee warri kas Juujahan binu Safwaan faadha. Ummata Mu'axxilaa kana faadha. Akkuma sheekhni jee jechu jira haya. Maal jettan? Istawlaa hin diinaa, istawaa keessatti gammoo hin diinaa. Rabbi dura namni qabu hin jiru. Dhagee akka jiru. Istawaa kana istawlaa jettanii laam itti ni deynaa. Rabbi dura namni qabu hin jiru. Istawlaa jechuun eegasii dirqin namarraa fudhate jechuu. Namni Rabbiin irraa fudhate hin jiru. Duraanuu tasaati. Istawlaa jettanii laam itti ni deynaa. Laamiin sun nama kabarsiisa. Akka nuuni Yahudaa kabarsiiftetti laam kun nama kabarsiisaatti ni deynaa. Maasha Allah. Karaa Nabi Muhammad qabadhaa malee karaa Jahan bin Safwaan hin qabatinaan isinii dhaama jiru. Marhaban ammaas. Akkuma reefuu ja'a haa dubbiin tartiibaan deemuu deemti. Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Baabni waa'ee sifa Rabbii baaba bal'aa dhagaahii walillaahi al-mathalul a'laa laysa kamithlihi shay qul huwa Allahu ahad waan irraa haasofnee finnuu miti akkuma sheeyni keenya Sheekh Muusaan abbaan keenya muftiin keenyaas ja'an. Baabni kun baaba bal'aadha. Waan firaqa gartee ja'amee guyyaarraa wal jaaramaa deemu ta jahmiin eegallee waan firaqaarraa iftiisaa, hadiisaa, qur'aana addu aleyhaa binnawaajiz duraanuu ja'anii qarniin foon ciniinnadhaa karaa kiyya, karaa Abii Bakrii, karaa Umar, karaa gartee khulafa'aa ja'anii jabaadhaa nutiis akkuma abboottiin keenya ulamaan keenya jenne jennaa. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Obboleeyyan kiyya sirti Rabbii akkuma ulamaa'in teenya jette nu hundinuu jenne. Nuti ilmaanuma isaanii ka isaanirraa sorame isaan maddiidhaan waan jennu ta biraa hin qabnu. Tanaaf wanni barbaachisu. Namni kophu deemuutu jira. Akkuma kophu deemuun kopha nama baaftu kuma Ahbaash amma dogogorsiiftee waan biraa jechisiifte kana. Kunis sanuma firqa hundarraa haa hin dhaynu. Firaqa hundarraa maaftu rakkoon jirtu maal? Hundi keenya ka imaamaa qabu kun amma sheekha reefu sheekhaa sheektonitti dhiisaa jennee nu gad Hundi sheekaati mee eenyuun dhiibna duuba? Ani sheeka kun namuu maqaa sheekaa harkate. Maqaa sheekaa haa ofirraa dhiibnu. Hanga bakka sheektan keenyaa deemnutti maqaa sheektanii haa ofirraa dhiibnuu jenna akkam jettan? Bakkuma irraa maaragiin namaa kennamtu ogeessarraa namaa kennan. Maaragii mucaan xiqqaan manaa sii kennee mucaan alif-baa qaraasiftu sun manaa sii kenne san lama kenna moo lama hin kennu? Lama kennaanii? Ni manaanaatti sheekkan keenya geenyee bira kunnaan yoo Rabbi fedhe. Eega sheekha fi bira kutuun waan qabdu. Sheekkan keenya geenyee bira kunnaa tanaafuu biyya teenya nuutti isaa filata hundarraa haa tisinu haa jaabannu sheekkan kana dhufee. Dhageessanii? Warra guddatu Rabbiin walumaa nuu haa kennu. Saniifuu warri jajallatu warri karaarraa jajallatu hundinis karaarraa maqa'ee Rabbi fedhe. Galatoomaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaban marhaban. Isinii galaami? Qalbii gara jummaan arraabsanii qalbii bakka lama nun godhina. Jummaan khutbaanaan takkaa lama goona. Dhageessanii du'aa'ii si keeysini da'awaa si keeysini qabattanii qabadha. Hayyee. Gaaffiin itti aantu hukmiin guyyaa soomana sabtiidhaa akkamii soomana guyyaa soomana soomanaa jedhanii akkamii? Soommanni guyyaa sabtii ilaatii maal fakkaata? Soommanni guyyaa sabtii ilaatii maal fakkaata jedhan. Soommanni guyyaa sabtii haraami moo akkamii jedhan. Ni dhageessanii? Soommanni guyyaa sabti. Eh? Soommanni guyyaa sabti. Shawwaal bichaami. Sunnaa keessatti hoggu taate sabtummaaf yoo soommanan laala. Sabtummaaf yoo soommanan sabti bichaami hin ta'u. Alhadummaaf yoo soommanan sabti alhada bichaami hin ta'u. Arbummaaf yoo soommanan arbaa bichaami hin ta'u. Khamisummaaf yoo soommanan ni taha. Isniinummaaf yoo soommanan ni taha. Jummummaaf yoo soommanan hin tahuu beekaa. Akkaan jedhi dhageessaniimi? Akka jee gaaf tokko Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaami Safiyyaanaan akka jee guyyaa jummaadhaan soommante. Kalee kamisani soommante lakki. Ree aladatti hidhuu deemta lakki. Ee sabtitti hidhuu deemta lakki. Fuuri akkas taatu jee. Mafuumni isaa maal namaa kan? Allah waa arkee ani. Laal guyyaa jummaadhaa soommante. Guyyaa jummaa jummummaa soommanuun ni ta'a. Guyyaa arbaa arbummaa soommanuun ni ta'a. Sabti sabtummaa soommanuun ni ta'a. Alada aladummaa soommanuun ni ta'a. Isniinni hoo? Khamisni hoo? Aboo isinii galtee bari ilmiin. Wallaahi wayyooytan jabaattan. Akkasit duuba haati teenya. Guyyaa jummaa ku soommante kamisa kaleeni soommanteehiya lakkiihi sabtitti da'uu deemtaahi lakkiihi jum'uma kanaaf hin soommanuu deema akkas haatun ta'uu furii jeen jechuudha. Akkasit duuba riwaayatul hadiis tufassiru ba'duhaa ba'dan, riwaayaan wal fassarti. Dhageessanii? Sabti soommanuun hin jiru, alada soommanuun hin jiru yoo ja'an, sunnaa keessatti yoo ja'an, maqaa guyyaa kanaatiin jechu'u yoo guyyaa biraatti ida'an jechu namaa kan nammaatiif ni kun. Hin kannu? Ni kanna. Yoo sabtiitti ida'an humaan qabu ja'a. Humaan qabu. Yoo kamisatti ida'an Humaan qabu. Jechu namaa kanna akkasit duuba waliin fassarra. Nama tokko malee addunyaa irra hin jiru. Waan feeteefuu sabti soommanuun hin jiru kajee nama tokkoo hafe, nama tokko hojji. Akkasii wanni beekuu qabda yaa obboleeyyan kiyya, dubbiin waliin waqaruu barbaaddi. Dhageessanii waliin waqaranii dubbiin nabii wal kijibsiisuun ta'u. Walaw kaana min indi ghayrillaahi lawajaduu fi ikhtilaafan kathiiraa jedhe. Amma Qur'aanni kun inuma mu'aaradaa wal hin godhu. Maali malee wanni mu'aaradaa wal diduu wal faalleessuu fakkaatu, milluun wal dhabe bakka inni lallaalee wal dhaba. Hadiisnis bakka inni lallaale bakka millatee wal dhaba. Gaangee irraa hin kufee jennaan, maaliif jennaan, gamanaan milladhe isiin achi mul'atte akkasitti hin kufee jee. Dhageessanii malee laal hodduu namni fardeessee ijoolleen hin jiru. Isinilleen fardeessanii hodduutti hin lallabinaa. Sabti sabtummaaf hin soommananii qabadha. Kulli isiniinaa kamisa waan hin ta'in yoomummaaf soommanuun hin jiru. Kana hammasumatti hin bira dabra, waan sheekni afaanaan dhufu dhaggeeffattan. Hoo. Sheekni dubbiin akkasuma ja'a gaa kunooti. Dubbiin akkasuma waan itti babal'annu hin qabnu ja'a maraban. Haaya. Akkasiimi? Ayyee. Maal jetta kaa qarumarra qabadhu hojii kaa. Akkuma gartee abbootiin keenya gartee jedhanii guyyummaaf soomanuun hin tahamu, gartee sunnummaa kabirooti yogguu walirra dhufe sunnaa san soomane malee waa guyyummaaf hin soomannee, akkuma gartee shawwaal faa dhagaaye kanaa akkuma abbootiin keenya jette san. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Nuti osoo jennu bakka biyyi takka akkuma sheekni reefu jedhe gama gama laaluu ni barbaachisa. Sheekan ofii jala deemanii akkuma sheekan jaan jedhe. Salaamu. Gaafii tanaa isa osoo hin baane, yoo guyyaan ayaamul biidirra dhufe hoo? Ayaamul biid yoo dhufe guyyaa tokko, guyyaa sadii ta'a. Guyyaa 13ffaa, 14ffaa, 15ffaa ta'a. Ogguusis waluma faana deema. Arafaa yoo guyyaa san mudate hoo? Ogguus arafummaaf soommanta ogguusis. Muharramiis akkasuma. Muharram yoo qubatee waan soommantuuf asbaaba sanii ilaalama. Gaaffii lamaan nu hafee, gaaffiin takka keettu. Lama hafe. Hukmiin heeydii akkamii? Hukmii heeydii daraa isin bara hukmii heeydii. Hukmiin heeydii, maashaa Allah, maashaa Allah. Heeydiin waan nu haarayaatiin daraaraa baatii jedhaniin, aadaa dhala'aa jedhaniin. Aadaan dhalaa wal dhabdi. Dhalaadhaa duuba irra beeka. Guutumatti ol qabii qaqqabii, dhiigni dhalaa yoo 15 hin dabrin, yoo 15 hin dabrin heeydi. 15 dabarraan dhiiga dhukkubaa, dhiiga heeydiin ta'in. 15 keessatti yoo aadaan siidhaa guyyaa tokko halkan tokko taates, waan achi boodaas ibaadaa lafaa fudhatti. Yoo aadaan siidhaa guyyaa sadii ta'ees, afur ta'ees, shan ta'ees, jaha ta'ees, torba ta'ees, waan sun malee jiru irraa dhaabbannaan xaharachuu qabdi, salaatallee fuudhu qabdi. Ammoo yoonii fi eega fajriin beerraa dhaabbate, soommanni guyyaa sanii qadaalleen baaftu. Eega fajriin bahe yoo irraa dhaabbate guyyaan san bade. Zama eega yoo eega. Eegee fajriin beemee irraa dhaabbate qada baafti malee, qada baafti malee guyyaan sun waan soommantu hin qabdu. Walaakin if qabdi imsaaka jedhanii soommana keessa nyanyaachuun hin barbaachisu. Kophuma mana isaa seentee nyaatti malee nama biratti illee nyaachuu hin qabdu. Walaakin warri jiru immoo akka amma armaa nuu himanitti salaata sa'aa jahatti illee yoo irraa jette guyyaa sun soommanu qabdi. Namni san hin galleefi if qabu, if haa qabdu, nyaatarraa haa if qabduu kitaabni jiru suni soommana sehe malee guyyaan sun guyyaa heeddiidhaan dabre qada baafti malee fajrii irratti irraa dhaabbatus, aduu irratti irraa dhaabbattus, sa'aa jahatti irraa dhaabbattus, nyaatarraa yoo if qabde illee sirri nyaatte malee qada baafti malee guyyaa sun soommanuun. Soommanni halkanirraa eegalama malee qabu kuni waan nu haarayaati, akkasi qabuudha qabdan. Ammaas gizeen maa heeydiin itti jirtu yoo Quraana hifzii qabaatte, Ibnu Kasiiriin hifziin na duraa baddi yoo sodaatte qara'uu ni qabdii ja ka kitaaban qaban. Yommoo hifziin qabaatin Quraana illee qara'uu hin qabdu, kama alayhi jumhuuru. Mee sheekaan na booda dhufa, waan sheekni jiru dhageessan inshaa Allah. Tunilleen akkasuma jaagaa sheekniniiti. Tunilleen akkasuma jaagaa sheeknini. Akkanuma laal girif goonee irra dabarra. Beeytanii? Guyyaa soomanni hin jiru. Akkasuma yogguu walakkaa guyyaatti irraa qixxeesse. Imsaaka malee garii guyyaa soomanuu baatii guyyaa soomanuu hin jiru jedhaa. Fidaa firraa hayyee. Isin kuchiisin. Dhagaysanii? Haaya, amma gaafii fixu jirraa, jummaan nu sardaa jira. Mee harkan kee bal'uu dhiisi. Haaya. Gaaffiin itti aantu gaaffiin dhumaa, hukmiin dhiiraa fi dhalaa walitti laaqamuudha akkamii? Marhaban, akka jaan gaafiin dhiiraa dhalaa wal keessa tattaa'uun hoggaa aruusaa faa, yoggaa du'aa faa, hogguu imaltuu yaa'an gahaa yaa'anii bakka taa'anitti waliin laaqamuu ni qabanii. Ragaan dhiirtinii fi dhalaan waliin laaqamuun dhoorka. Haaraami. Jammaata Ahbaashiitiitu dhiiraan dhalaan waliin laaqamuun hin barbaachne, humaan qabuu ja'a. Dhalaan qullaa deemulleen humaan qabduu jedhan. Kofoo dhiiraa uffatulleen humaan qabduu jedhan Ahbaashii. Abaarsaan hin darbattanii? Akkana jaallaan isaan dhageessanii. Qullaa deemuun, kofoo dhiiraa uffatuun, dhiiraan wal keessa laaqamuun, dhiirti dhalaa mul'atuun haajaafu eeguun ni jira jedhan. Wahaadaa mamnuu, kuni Ahbaashii ja'a malee hujjaa irraa ja'aniis hin qaban, kitaaba irraa ja'aniis hin qaban, sheekha akkas qabsiise, sheekha isaan duraa tokko malee lama ja'anii kalakkaawwatan hin qaban. Nuti duraanuu Rabbiin ummata keenya diin galchee fi kunoo oguu masjida sagannu jogola kanaa nuchi cufnaami. Yoo jogolli jiraachuu baate huccuu huu hiinaami. Ammoo Nabi Muhammadin alayhi salaatu wassalaam ogguu salaataa waan dhalaan boodaan dhaabbattu satrii godheellee hin jiru. Walaakin satriin tun ihtiyaaxa bareedaa, nuti duraanuu dhiiraa dhalaan walitti hin laaqaman, walin laaqamuun haraami. Suufiidhaan walin laaqa, warra hadraatiin walin laaqa, ahbaashiidhaan walin laaqa. Kuni faallaa kitaabaati. Namni faallaa kitaabaa yoo deeme mil'uun isaa ta ajaa'ibaatii beeka. Akkamin laaltan amma nama sun? Diin inni yaaddani? Walin laaquun halaali hajuu diin inni yaaddani? Dhalaa wajji taa'uun halaali hajuu diin inni yaaddani? Wal eeguunis halaali hajuu diin inni yaaddani? Edoo Rabbiin qul lilmu'miniina yagudduu min absaarihim ju. Wa qul lilmu'minaati yaghdudna min absaarihim yaqaqqabadhaa haju. Tanama waan itti dheeraan nuumi nu wanni dhaamnu warra wajji jirru ka wajji hin jirre kan ammoo daawwitii tanaan wal agarruunis kitaabni akkuma duri, diin akkuma duri, amantiin akkuma duri, dhiiraan alaan walin laaqamuun haaraami, kan walin laaqu ifumaan walin laaqa malee waan diini jedhanii shari'aatti ilaalaniimi. Hamma dandeeysan bakka jirtanii abaarsaan darbadhaan ja'a. Hayyee hoo mee sheekniniis. Akkasuma dubbiin. Hayyee. Akkuma sheekni jiru kana ikhtilaafni haraami. Haraami. Waraa'i hijaabiin gara biyyi. Kun hogguu dhalaa waa gaafatan sadrii duubaan gaafadhaa jeje. Akkasuma dubbiin haraami. Amma ikhwaanaa fi kunoo ahbaashii jedhan kanaan. Dubbiin akka ikhwaaninii fi ahbaashiin ju'uumi jedhan. Aboo obboleessoo if eeggadhaa jedhan. Karaa shari'aa deema, karaa shari'aa deema, karaa Nabi Muhammad deema. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Marhaban. Eh? Amma gaa qaalii walii godhuun asumarraa eegallaa beektanii. Waanuma zuurii dabarsuu jummaa dabarsa eega jenne caal. Amma gaafiin maaltu hafe? Gaafiin maaltu hafe? Takkaa hafeemi? Tee armarra katabaa qumaara. Ammaa dhageessanii qumaara waan jedhan. Saddeeqooni beeytaniimi? Wiririitani beeytaniimi? Akka jedhan kullu lacabin taraddada beeyna algarmi aw ilgurmi fahiya haraam jedhan. Wanni maallaqa irra baasan aboo dhageeya. Wanni maallaqa irra fudhatan ta gizee balleeysitu haaraamii jedhan. Wanni maallaqa irra baasan, wanni maallaqa irra fudhatan ta gizee bilaashi dabarsitu haaraamii jedhan. Rabbiinis akka jedhe. إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان جي فرشوفان فالدوم فان سنم گبرون فان صديقو قمارهم فان حرامي فرشو وجي لكاوي جچو. Tanaafuu maaliin ja'a shamarran keenya ka dubraa dardara keenya ammoo ka dhiiraa galgala ala yaa'anii waan akkasii taphatuurraa dhoorku qabna. Muziiqaarraa dhoorku qabna. Tapha bilaashirraa dhoorku qabna. Taphni feeydaa qabu leenshaan afaa baru. Jaartii fifaa wajjin haasaawanii yaadarraa fixu. Ammoo taphni bilaashuma taphatan ka gizee balleessu ka akka qumaaraa ka akka saddeeqqoo tokkuma isiini ka akka daansii kun immoo haaraami. Kufrummaan qabu haaraami. Ammoo qabrii gabbaruun, qubbii gabbaruun, mukaa nagaa gabbaruun, sheeka yaammachuun dilii bira kuttee kufrummaa adaraa quba qabaan dha'a amanannuma amananii shaqshaqiin maaliimi zig ja'a ejjennoo qabaan dha'a diin keessan jabeessa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Galatooma maasha Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Inshaallah warra qalbii qabatanii isin haa godhu. Gaafii akkuma aadaa kanatti gizee biroo waan isin dhibe kurfeeffatanii har'a waaqiyaa waan jirurra waan ta'ameef waan isin dhibe akkuma armarratti abbaa keenya sheekha keenya Sheekh Aadam Tuulaa gaafachuu turtanitti abbaan keenyaas ni dhufan galtee arma ni dhufanii gaafa biro waan isin dhibe hunda ni gaafattanii arra hangana gartee guyyaanis jummaadhaa nuu guddifadhaayii isiniin jenna. Akkasii warri jimaan haraam illee jettan asumaanuu gurra isin calaw wanni hundinuu ulamaan tanya dubbattee jirti gurra isin calaw fatwaa waa hundaa ulamaan dubbatanii jiranii hundi keessanuu fatwaa ulamaa'ee tanaan alatti namni osoo waa hin beekne akka haraaman goone akka haraaman goone isin hin jenne osoo ilmii takka hin beekne akka haraaman goone.